hinafu guyyaani hinafu guyyaan waliin taanu gaafni oromummaa hundaa ol jaalannu yeroo anis oromoodhaan uffataaf dubbiidhaan of mul'isuu kaanu egaa na dhagaya yaa warra kaadiree durattis qabsoon keenya isiniin quucaree nutti ergamtanii jaran saamsiftuu akka hoolotaaf loowwanii gabaa nu geessaa maallaqa fudhattu gatii salphaasanii maaliif nu gurgurtu oromummaan qaalii durgoon sun hin bittu eeyyeen kan qarshii jaallatu haadha gurgurataa ji'eeti dubbatee abboon nu gorfataa hin dagatiin haadhiisaa dhaamsa oromoota mee keenyaaf keenyumaa furmaataa ganda hin dhaqinaa hambinu tuffataa kanaaf farraas waan tokkoon dhaammadhaa bakka jirtanitti lammiidhaaf dubbadhaa onni irraa wal jaaladhaa jajallaa gorfadhaa jabaa jabeeffadhaa waan deemaa jiru dursa shaakaluudhaaf dirree tokko seenaa qaama hoo'ifadhaa ni beekne jechuun yoo ofii beekanne wanta irra jiruuf kaleessa yaadannee isa irra jiru kanaas yoo niftiin xallee hubanne kan boruuf karoorsuuf walii yoo hojjanne akkana yoo goone hinafu guyyaanii tokkummaan haa ta'u ummata waliinii tokkummaan haa ta'u ummata waliinii galatooma.